Abba filma fa furakul kullun ya sadan waqa toki echa silwaqifanna Ayotin akkam jirtu kabajamtoota fi jaallatamtoota hordoftoota sagantaa televizyinii waldaa qulqulloota. Sagantaan televizyinii waldaa qulqulloota tamsaasa isaa afaan Tigiriffaatiin eegalee xumure gara tamsaasa isaa afaan Oromootiin dabarsu bira geenyee jirra. Qophii keenya idilee har'aas eegallee jechuudha. Egaa ayyaanota haadha keenya Dubroo Maariyaam itti yaadannu keessaa sadaasi 21 isa tokkodha. Egaa guyyaa kanattis wantoota yaadataman Raajaan Zakkaariyaas fakkeenya haadha keenya Dubroo Maariyaam kan taate baattuu ibsaa warqee mul'ata isaan arguu isaaf taabota Tsiyoon waaqa tolfamaa Daagoniin burkuteessuu isheetiif Raajaan Izraa Tsiyoon fakkeenya dubartiitiin osoo boossuu arguu isaaf tikseen qulqulluu hermaa mana kiristaanaa fakkeenya dubartiitiin mul'ata isaan arguu isaaf guyyaa kana haala addaatiin kabajnaa jechuudha. Sadaasa 21 ta'eewwan kun haala addaatiin ni yaadatamu jechuudha. Egaa nutis barumsa wangeelaa guyyaa kana ilaalchisee ni qabna. Mee garuma barumsaatti ceenu turtiin keessan nu faana haa ta'u. Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokkoo, Aameen. Maatiin Waaqayyoo, jaallatamtoonni, firoottan haadha keenya, giiftii keenya Dubroo Maariyaamii, iddoo garaagaraa teessanii sagalee Waaqayyoo kana kan dhaggeeffataa jirtan hundumti keessan nagaan Waaqayyoo bakka jirtan hundumaatti isiniif haa baay'atu. Guyyaa har'aa kana mata duree godhannee kan nuti walii wajjin sagalee Waaqayyoo barannu Kitaaba Saamu'eel isa duraa boqonnaa 4 lakkoofsa 21 irraa sagalee Waaqayyoo jiru fudhanneeti. Innis akkas jedha. Sababii taaboti Waaqayyoo booji'ameef abbiyyoon ishee fi abbaan manaa ishee du'aniif ulfinni Israa'el irraa sokkeera jettee mucicha Ikaabood jettee moggaaftee jedha. Sagalee kanaa kan dubbate haadha manaa Fanihaas kan jedhamtudha. Seenaan kun walumaa galaa guyyaa itti taabotni Waaqayyoo magaalaa Filisxeem keessaa biyya Ormootaa biyya saba Waaqayyoo hin beekne keessaa gara magaalaa Daawit gara biyya Daawit Yerusaalemitti deebite guyyaa itti barannu guyyaa itti seenaa kana wal yaadachiisnudha. Taabotni Waaqayyoo maal akka fakkaatu keessumaa kitaaba Saamu'eel isa duraa kana boqonnaa 2, boqonnaa 3, boqonnaa 4, 5 kaasnee yoo na ilaalle bal'inaan argachuu dandeenya. Seenaan kun akka nuuf galuu fi kitaaba Saamu'eel boqonnaa 2 lakkoofsa 1 kaasnee yoo na ilaalle jaarsa dulloomaa tokko arganna. Innis eenyuun jedhama? Eelii jedhama. Eeliin saba Waaqayyoo waggaa 40 kan geggeessaa turedha. Saba Waaqayyoo kana lubummaadhaan Waaqayyoon kadhachuufidhaan taabota durattis namoonni kadhannaa isaanii akka dhiyeeffatan gochuudhaan fakkeenyaaf haadhuma Saamu'eel kan taate qulqulla Haannaan kadhannaa ishee yeroo isheen godoo Waaqayyoo duratti dhiyeeffattu yeroo isheen taabota Waaqayyoo duratti dhiyeeffattu Eeliin immoo itti dhiyaatee waan kadhatte hundumaa Waaqayyoo siifa dhaga'u siifa raawwatu yeroo inni jedhuun
akkuma kanas illee kadhannaa namoota gara waaqayyootti dabarsaa turuu isaa kitaaba kanarraa argachuu dandeenya. Guyyaa har'aagaa akka tuqaa cimaatti kan nuti ilaallu taabotni waaqayyoo maal fakkaata? Waaqni tolfamaan immoo maal fakkaata? Namoota amma jiraatan kana kan walitti fakkaataa jiru taabota waaqayyootiif waaqni tolfamaan maal akka ta'e yeroo inni itti jalaa warrukutu beekumsa kana dhabuunaanis namoonni ilaalcha garagaraa taabota waaqayyoo kanarratti qabaachaa jiraachuun isaanii qabaachaa mul'achuun isaanii ifaadha. Mee caalmaa dhumatti akka nuuf galuufi Eeliin jaarsi waggaa 98 kun kitaaba qulqulluurraa gaafa ilaallu gaafa dulloomu ijoollota isaa muudee jedha. Godoo itti waaqayyoon kadhatan godoo itti kakuun gabatee waaqayyoo taabotni waaqayyoo jiranitti ijoollota isaa muude isaan lubummaadhaan akka itti fufaniif waaqayyoodhaafis aarsaa akka dhiyeessaniifis hixaanas akka aarsaniifis ibsaas akka qabsiisaniifis lubummaa kanaan akka isaan waaqayyoon tajaajilaniif kadhannaa namootaa kanas gara fuula waaqayyoo duratti akka dhiyeessaniif ijoollota isaa lama qabutu muude Eeliinii jedha kitaabni qulqulluun. Egaa Eeliin ijoollota isaa lama Afniif Faniyaas warra jedhaman kana muude akka isaan kadhannaa namootaa gara waaqayyoo duratti dhiyeessan aarsaa namootaa gara waaqayyoo duratti akka isaan dhiyeessan taabota waaqayyoo dura dhaabatanii akka isaan tajaajilan alkaniif guyyaa mana waaqayyoo kana keessatti akka isaan ibsaa qabaniif manni waaqayyoo kun godoon waaqayyoo kun tajaajila gahaa akka argatuuf amantoonnis dhufaniitti waaqayyoon kadhatu waan ta'eef amantoota kana tajaajiluudhaafis ijoollota isaa kana muude. Ijoollonni Eelii kun garuu waaqayyoon kan hin beekne seera waaqayyoos hojiirra kan hin oolchine kan tuffataman turanii jedha. Waaqayyoon gonkumaa kan hin beekne keessumaa kitaaba Saamu'eel isa duraa boqonnaa 2:12 gubbaarratti ijoollonni Eelii garuu waaqayyoon kan hin beekne waa'ees kan hin baamne turanii jedha. Waaqayyoon kan hin beekne godoo waaqayyoo keessa jiru garuu waa'ees kan hin baafne uummata tajaajiluudhaanis aarsaa qulqulluu dhiyeessuudhaanis waa'ees kan hin baafne garuu godoo waaqayyoo keessa jiru turanii jedha. Mee waan har'a jiru kana keessa gaati keessa seenaati hubadha. Mana waaqayyoo keessa jiru godoo waaqayyoo keessa jiru garuu waaqayyoon hin beekan. Godoo mana qulqullummaa waaqayyoo keessa jiru tajaajila hafuuraa keessa jiru garuu waaqayyoon hin beekan. Waa'ee hin baasan waa'ees kan hin baafne waaqayyoonis kan hin beekne turanii jedha. Akkuma Eeliin waaqayyoon tajaajilaa turetti akkuma Eeliin uummata isaa tajaajilaa turetti akkuma Eeliin ibsaa mana qulqullummaa eegaa turetti akkuma Eeliin aarsaa mana qulqullummaa eegaa turetti akkuma Eeliin wareega namoota yeroo sana jiranii fuudhee waaqayyoon duratti dhiyeessaa turetti ijoollonni isaa kun dhiyeessuu hin dandeenye turanii jedha. Gaafa kana waaqayyoo hin dheekkame. Har'as waaqayyoo kan inni nutti dheekkamuuf mana qulqullummaa keenyattis kan dheekkamuuf amantoota keenyattis kan dheekkamuuf bal'eessaa eenyurraa kan ka'eedha yoo jenne keessumaa harki caalaan bal'eessaa warroottan godoo mana waaqayyoo keessa jiraatan irraa kan ka'eedha. Isaaniidha sababii isaaniidha waaqayyoo kan dheekkamu sababii keenyadha waaqayyoo kan dheekkamu nuyi tajaajiltoonni seera mana waaqayyoo gaafa cabsinu nuyi godoo qulqullaa sanaaf warri waamamne hojii waaqayyoodhaaf warri fo'amne hojii waaqayyoo dhiisnee hojii waaqayyoo da'oo godhannee yaada garaa keenyaa fedha garaa keenyaa kan raawwannu sabattis biyyattis dheekkamsa kan waamu warroota akka keenyaa kan akka ta'e beekuun barbaachisaadha. Ijoollonni Eelii kun Afnii Faniyaas warri jedhaman kun cubbuu gurguddaa sadii godoo mana waaqayyoo keessatti raawwatanii jira. Cubbuu gurguddaa sadii inni duraa maal godhu turanii aarsaan waaqayyoo akka tuffatamu godhu turanii jira. Arra eenyuudha mana waaqayyoo keessa dhaabachaa godoo waaqayyoo keessa dhaabachaa galati waaqayyoo akka tuffatamu kan godhaa jiru aarsaan waaqayyoo akka tuffatamu kan godhaa jiru eenyu arra nu keessaa of beekuun of qoruun of baruun baay'ee barbaachisaadha. Aarsaa isaan tuffatan kunis maalidha? Namoonni Israa'el waaqayyoodhaaf aarsaa dhiyeessuudhaaf gaafa dhufan jalqaba maal godhu turanii waan fidan sana qalanii coomaaf dhiiga erga gargar baasanii booddee cooma sana yookaan moora sana fuudhanii waaqayyoodhaaf aarsaa dhiyeessu turanii jira. Erga isaan waaqayyoof aarsaa dhiyeessanii booddee ijoollonni Eelii kun kan isarraa hafe foon sana immoo hin nyaatu turanii jedha. Amma garuu ijoollonni Eelii kun ofittoo waan ta'aniif fedha foon isaanii waan dursanii fi
mana waaqayyoodhaaf kan dhiyaatu sana, aarsaa dhiyaatu sana utuu moorri aarfamee hin dhiyaatin, utuu fooniif dhiigni gargar hin bahin foon sana fuudhanii nyaachuutti ka'anii jedha. Kanaan aarsaa waaqayyoodhaaf dhiyaatu sana akka inni maal godhu turan, akka inni tuffatamu godhu turanii jedha. Har'a gaa hubadhaa gaa fedha foon keenyaa kan dursun, yaada mataa keenyaa kan dursun, mana waaqayyoo keessa utuu jirru warra galataaf dhufan, warra kadhannaaf dhufan, warra eebbaaf dhufan, warra wareeganii wareega isaanii waaqayyoo isaaniidhaaf dhaga'ee wareega kana galchuu dhufan warritti gufuu ta'an. Yaada keenya mana waaqayyoo keessa teenye warri raawwannu akka ijoollee eelii kana akka afni fanii haas kana warri ta'an egaa ofaa ilaallu. Lammaffaa irratti immoo maal godhu turan? Hin ejju turanii jedha. Ejji akkuma beekamu keessa namaas ala namaas hin balleessa. Maal godhu turanii? Durboonni Yerusaalem yookaan dubartoonni Yerusaalem waaqayyoon kadhachuudhaafis isa waaqayyoo kadhannaa isaanii isaaniif dhaga'eefis galata galchuudhaaf yeroo isaan gara godoo kanatti, gara kakuu gabatee waaqayyoo kana, gara taabota kanaatti dhufanii ijoollonni kun immoo qabanii mooraadhuma godoo sanaa keessatti maal godhu turanii? Itti ejju turanii jedha. Qulqulluun Phaawulos ejji namummaa namaa bal'eessa. Namummaa keenya bal'eessa. Ala keenya sin bal'eessa. Keessa keenya sin bal'eessa. Keessumaa maal jedhee dubbataa? Cubbuu kan biraa gaafa goonu qaama keenyaan alatti goonaa jedha. Gaafa ejjinu garuu keessa qaama keenyaatti ejjinaa jedha. Inni kun waaqayyootti sin tolu. Waaqayyoon hin gammachiisu. Kana gochuudhaan maal godhan? Waaqayyoon gaddisiisan. Cubbuu isaan godhan kanaan waaqayyoo isaanitti gadde. Sadaffaa irratti immoo ibsaan godoo keessaa ifu kun maal godhan? Barbaachisu haa cufamu jedhanii jedha. Eeyyee, namni seera waaqayyoo, abboommi waaqayyoo gaafa itti jiraachuu dadhabu abboommicha jijjiiruu barbaada. Namni akka kanadha. Abboommi waaqayyoo itti jiraachuu dadhabaa, seera waaqayyoo itti jiraachuu dadhabaa, isa booddee gaafa itti jiraachuu dadhabu abboommicha jijjiiruu barbaada. Seericha jijjiiruu barbaada. Seerri waaqayyoo, abboommin waaqayyoo hin jijjiiramu. Bara Museetti jechuudha taabota waaqayyoo duratti ibsaan ganama amma galgalaatti boba'aa akka turu, ifni akka hin dhabamne waaqayyoon Museedhaaf seera sana kaa'e. Abbaan isaanii Eeliin seera kana eegaa ture ijoollota isaatti kan dabarse. Ijoollonni kun garuu ibsaan kun gatii maalii qaba jedhanii ibsaa kana dhaamsuutti ka'anii jira. Isa booddee cubbuu isaan hojjetan kun fuula waaqayyoo dura ga'ee jira. Hin guuta xoofoon keenya gaafa guutu, cubbuun nu hojjetaa jirru kun gaafa guutu, yakki keenya gaafa guutu, fuula waaqayyoo dura gaafa ga'u, waaqayyoo ulee ittiin nu adabu sana gadi baasuun isaa hin oolu. Of eeguu qabna, of jijjiiruu qabna. Akkamitti godoo isaa keessa akka deddeebinu, akkamitti mana waaqayyoo keessa akka deddeebinu sirriitti of eeguun baay'ee barbaachisaadha. Dhaabadheen jira kan se'u. Akka waan dhaabateetti kan of ilaalu inni of haqoru jedhee Phaawulos kan inni dubbateef kanaafidha. Akkamittan deddeebi'aa jira mana waaqayyoo keessa? Akkaataan itti godoo waaqayyoo keessa deddeebi'aa jiru kun, akkaataan itti gabatee kakuu waaqayyoo taabota duratti deddeebi'aa jiru kun na baasa moo nan baasu? Eebba naaf waama moo dhahicha naaf waama jennee of ilaaluun baay'ee barbaachisaadha. Kana booddee waaqayyoo yeroo isaan kana godhan, yeroo isaan kana hundumaa raawwatan karaa daa'ima Saamu'eel jedhamu tokko waaqayyoo itti dubbata ture, itti hima ture. Innis immoo yeroo hedduu erga itti mee booddee abbaan isaanii kun calluma jedhee waan ilaaleef, gorsus waan dadhabeef dhumarratti maal jedha Eeliinii? Waaqayyoo akka jaallatee isaan godhu jedha. Yeroo baay'ee akka kana jenna, iddoo ijoollota keenya gorsinee deebisnu, iddoo wal sirreessinu, iddoo walitti dheekkamnu waaqayyo akka barbaade godhu jenna. Waaqayyo akka barbaade nu gochuu hin danda'a. Wanti isa dhorku hin jiru. Wanti hundumtuu harka isaa keessa jira waan ta'eef. Garuu wal gorsuun, walitti dheekkamuun kun hin barbaachisu jedhanii walitti himuun barbaachisaadha. Wanta baay'ee sin ajaa'ibu, aafnii faniyaas yeroo isaan cubbuu kana hojjetan amantoonni immoo alaa hin odeessu turanii jedha. Ijoollonni kun kan akka godhaa turan hin odeessu turan. Isa waaqayyoo itti hime caalaayyuu, isa waaqayyoo itti dheekkame caalaayyuu namoonni dhaqanii achitti waaqeffatan, namoonni achitti dhaqanii wareega isaanii galchan kana maaliif godhu ijoollonni kee jedhanii kadhataniiru. Eeliitti maniiru. Eeliin kanas hubachuu hin dandeenye. Waaqayyoo akka jaallate isaan godhu jedhe. Isa booddee waaqayyoo alan dullaa dheekkamsa isaa samiirraa agarsiisu jalqabe. Maal godhaa? Ollaa isaaniitti diina qabu turan diina isaanii kana itti kaase.
filisteemota warri jedhaman yeroo hundumaa israa'eliif filisteem waliif diina ta'anii akka isaan jiran beekamaadha. Bara sana keessa immoo baay'ee diinummaan isaanii iyyuu guddaa ture diinota isaanii kana itti kaasee jedha. Isa booddee israa'eloonni akkuma kaleessa dheengaddaa waaqayyoon wajjin jira, akkuma kaleessa dheengaddaa yoo duula dhanne moonee galla jedhanii filisteemota loluudhaaf gaafa dhaqanii waaqayyo isaanirraa humna isaa kaaseera waan ta'eef, waaqayyo isaaniin salphisu barbaadeera, dheekkamsa isaa itti agarsiisu barbaadeera waan ta'eef guyyaa tokkittiitti namni 1,000 jalaa du'ee jira. Bakka lolaatti, bakka waraanaatti namni 1,000 jalaa du'e. Gaafa kana ta'anii yaadan maal jedhanii kan nuti mo'amaa jirruuf, sabni keenya kan dhumaa jiruuf taabotni waaqayyoo kakuun gabatee waaqayyoo nu bira waan hin jirreefi dhawooti. Taabotni waaqayyoo nuufa dhufu, taabota waaqayyoo qabannee diina keenya hin moona, filisteemota hin finna waan ta'eef taabotni waaqayyoo nuufa dhufu jedhaniitu Eeliitti ergatanii jira. Eeliinis gaafa kanaa falan qabu. Kan dhumaa jiru saba waaqayyoodha waan ta'eef taabota waaqayyoo qabatanii akka lolaniif waaqayyoo immoo yoo nuyi deebi'uu dinne, yoo nuyi gaabbiitti deebi'uu dinne waan balleessine hundumaarraa yoo deebi'uudhaa baanne kallattii ittiin bannu bal'isee kaa waan ta'eef Afniif Faniyaas warra taabota kana tajaajilaa jiraniif taabota kana baadhaa kaa'aa ittiin jedhe. Kakku gabatee waaqayyoo kana baadhaa kaa'aati lafa lolaa deemaa. Israa'eloota humna akka ta'uuf, Israa'eloota gargaarsa akka ta'uuf, Israa'eloota waraanaa akka ta'uuf waaqayyoo akka isaan gargaaruuf kakuu gabatee waaqayyoo kana fudhaati deemaa ittiin jedhee geesse. Isa booddee baatanii taabota waaqayyoo kana gabatee kakuu waaqayyoo kana bakka lolaatti geessanii jedha. Bakka lolaatti gaafa geessan har'as akkuma kaleessaa se'anii, har'as akkuma dheengaddaa se'anii ilaa yaajaran. Yoo nuyi abboommii waaqayyootti jiraanne, yoo nuyi seera waaqayyootti jiraanne waaqayyo akkuma kaleessaa nu wajjin jira, akkuma dheengaddaa nu wajjin jira. Yoo nuyi sodaadhaan isa fuuldura deddeebine, yoo nuyi sodaadhaan isa fuuldura deddeebi'uu baanne ija jabinaan, tuffiidhaan, abboomamuu diduudhaan, seera waaqayyoo cabsuudhaan ija isaa dura deddeebine immoo ayyaanni waaqayyoo, ulfinni waaqayyoo akka inni nurraa ka'ee baruun baay'ee barbaachisaadha. Yeroo isaan Israa'eloonni taabota waaqayyoo simachuudhaaf ka'an ilillee guddaa dhageessisanii gammachuudhaan amma lafa sochoosanitti gaafa isaan iyyaniillee taabota waaqayyoo kana simatan filisteemonni naasuutti isaan qabatee jira. Akkas jedhaniinaan amma waaqni Israa'elotaa dhufeera hin mo'amne jedhaniitu naanii jira. Garuu akka isaan yaadan ta'uu dide, garuu akka isaan itti dhiphataa jiran ta'uu dide. Maaltu ta'a taabota waaqayyoo kana fudhatanii gaafa isaan lolatti jalqaban, gaafa isaan ammas diinota isaanii filisteemii wajjin waraana jalqaban Israa'eloonni akka durii waaqayyoo isaanii wajjiniin waan hin jiraanneef dhumiisa guddaa, badiisa guddaatu isaan qaqqabee jira. Hin rakkatan, hin dhiphatani. Waraana kana keessattis nama hedduutu jalaa dhume. Nama hedduutu isaan jalaa gara filisteemitti godaane, nama hedduutu jalaa booji'ame. Yeroo kana keessaa taabotni waaqayyoo sin booji'ame, Afniif Faniyaas kan jedhaman ijoollonni Eelii kunis hin du'ani. Israa'eloonnis kuma hedduutti kan lakkaa'aman maaltu isaan qaqqabee, du'atu isaan qaqqabee jedha. Gaafa kana Eeliin immoo balbala dura taa'eetu ijoollonni koo maal ta'u, taabotni waaqayyoo maal ta'a, sabni waaqayyoo maal ta'a jedheetu maal yaada ture waa'ee ijoollota isaa, waa'ee taabota waaqayyoo kana, waa'ee dhumiinsa hamaa isaan irra dhufu kana, waa'ee waaqayyoon abboommii isaa diduudhaa fi ijoollonni isaa adabamanii kana hin yaada ture, hin dhiphata ture. Utunni kana yaadaa jiru namni sanyii Biiniyaam ta'e tokkoo jedha. Yeroo baay'ee egaa waraana keessaa namni oduu odeessu hin dhabamu. Dafee oduu sana biyyaan ga'uu kan barbaadu, dafee oduu sana magaalaadhaan ga'uu kan barbaadu hin dhabamu. Namni sanyii Biiniyaam tokko fiigaa gara magaalaatti achi ol ba'ee maal jedhaa? Israa'eloonni dhumaniiru, taabotni waaqayyoo booji'ameera, ijoolleen Eelii, Afniif Faniyaas warri jedhamanis du'aniiru jedhee magaalaa keessa deemee odeessuutti ka'e namni sanyii Biiniyaam kunii jedha. Gaafa kana magaalaan hundumtuu maaltutti bu'ee jedha? Iyyatitti bu'e, boo'ichatitti bu'e, iyyuutti ka'an, boo'utti ka'anii jedha. Eeliin balbala duratu taa'ee jiru namni kuni gara Eelii dhaqeetu Eeliin fuuldura dhaabate. Eeliinis akkasittiin jedhe maaloo maal dhageesse waa'ee waraana kanaa akka mijannaan namni kunis akkas jedhe ijoollonni kee lamaan du'aniiru ittiin jedhe. Ijoollonni kee lamaan du'aniiru,
taabotni waaqayyo booji'ameera. Israa'eloonni hundi isaanii harka warra filisxeemotaa keessa seenaniiru jedheetti namni kun. Gaafa kana Eeliin jaarsi waggaa 98 dulloomeera waan ta'eef keessumaa taabotni waaqayyo booji'ameera kan jedhamu gaafa dhaga'u barcuma isaarraa galagaleetu dulluma keessas waan jiruuf du'ee jedha. Barcuma isaarraa galagalee hin du'ee jedha. Egaa isa kana ilaalaa kana hundumaa kan fide akka Israa'eloonni tuffataman ijoollonni Eelii Afinii Faniyaas seera waaqayyoo cabsuu isaaniiti. Isa booddee gaafa inni du'u haati manaa Faniyaas immoo ulfa turtee jedha. Ulfa turte da'uu geesseetti miixuun ishee qabateera. Miixuun ishee qabateera. Gaafa kana da'uudhaaf gaafa kaatu yeroo kanatti immoo waa'ee taabotni waaqayyoo booji'amu waa'ee abbaan warraa ishee du'u gaafa dhageessu. Utuma miixataa jirtu da'uudhaaf gaafa kaatu gaafa deessee raawwattu illee immoo dubartoonni ishee gargaaran maalittiin jedhu jajjabaadhu mucaa dhiiraa argatteettaa ittiin jedhan. Isheen garuu waa'een da'umsa ishee yookaan waa'een mucaa dharatee ishee hin rakkisne isheen ajaa'ibne akka kana jette maqaan mucaa kootii kaaboodaa haa ta'u abbaan warraan koos du'eeroo taabotni waaqayyoos booji'ameeroo. Ulfinni Israa'el irraa deemeera waan ta'eef mucaan kun maqaansaa Ikaaboor jedhamee haa waamamu jettee maqaa mucaa sanaa Ikaaboor jettee moggaaftee jira. Ikaaboor jechuun Israa'elota irraa ulfinni sokkeera. Maaliif taabotni waaqayyoo waan booji'ameef taabotni waaqayyoo harka warra ormootaa waan seeneef ulfina dhabaniiru Israa'eloonni jechuudha. Isa booddee akkas jettee yeruma sana maal taate haati manaaf Faniyaas hin duutee jira. Mucaa sana immoo eenyu jettee moggaaftee Ikaaboor jettee moggaaftee jira. Isa booddee warri filisxeemotaa taabota kana fudhatanii biyya isaaniitti adeemanii jira. Taabota kana fudhatanii biyya isaaniitti adeemaniitu mana waaqa tolfamaa isaanii keessa dhaqanii kaani. Waaqni tolfamaa isaanii immoo Daagoon jedhameetu waamama. Mana Daagoon keessa dhaqanii ka'an. Gaafa isaan dhaqanii mana Daagoon keessa ka'an. Yeroo isaan mana Daagonitti ol galchanii ka'anii addeebi'an Daagon immoo kakuu gabatee waaqayyootiif taabota waaqayyootiif gombifamee isaa sagadee jiru arganii jedha. Galanni waaqayyoodhaaf haa ta'u taabotniif waaqni tolfamaan waaqni arkeen garaagarummaa amma kanaa qaba. Warri nuun galle sagalee waaqayyoo warri nuun galle akkuma argine warri haasofnu taabota waaqayyootiin warri falminu. Kakuu gabateeti waaqayyooti warri falminu kana ilaallachuun baay'ee barbaachisaadha. Keessumaa macaafa Saamu'eel isa duraa boqonnaa 5 kaasnee onna ilaalle filisxeemonni fuudhanii taabota waaqayyoo kana mana waaqa tolfamaa Daagoon bukkee gaafa ga'an boromtaa gaafa dhufanii ilaalan Daagoon taabota waaqayyootiif sagadde arganii jira. Taabotaaf waaqa tolfamaa gidduu garaagarummaan jiru isa kana. Guyyaa lammaffaatti immoo taabota kanaaf ishee sagadde waaqa tolfamaa isaanii Daagoon kana fuudhanii taabota bukkee ka'aniitu guyyaa lammaffaatti immoo gaafa deebi'an taabotni waaqayyoo kabajaan achuma jiraa taabotni waaqayyoo ulfinaan achuma jiraa Daagoon garuu fuula taabotaa duratti fuula kakuu gabatee waaqayyoo duratti isheedhaa caccabdee jiru arganii jedha. Galanni waaqayyoodhaaf haa ta'u taabotni waaqayyoo kakuun gabatee waaqayyoo waaqa tolfamaa kan caccabsudha. Taabotni waaqayyoo kakuun gabatee waaqayyoo waaqa tolfamaa miti waaqa tolfamaa iddoodhaa kan balleessuudha. Akkuma argine Daagoon taabotaaf sagadde Daagoon taabota duratti caccabdee argamte caccabuun ishee kun caccabuusa calluma jedhu miti harkitti citee miillitti citee wanta hundumtuutti ciccitee buusaa balbala sanaa duratti arganii jira. Taabotni waaqayyoo garuu kabajaan eessa jira idduma sana taa'ee jira. Qulqulluun Phaawulos ergaasaa saba Qorontoosiif erge isa 2:16 gubbaarratti manni qulqullummaa waaqayyoof waaqni tolfamaan akkamitti tokko taa'a jira. Tokkoon ta'u nuu galuu dhiisuudhaan garuu sagalee waaqayyoo hubachuu dhiisuudhaan garuu kana kana dubbachuu dandeenya. Waan nuun galleef jechuudha. Gaafa nuu galu garuu waaqa tolfamaan kamidha taabotni waaqayyoo kamidha jennee adda baafachuu dandeenya jechuudha. Hin sagaddee fuula isaa duratti hin caccabdee jira Daagoon. Waa'ee Daagoon kana qulqulluun Daawit faarsaa 135 15:17 gubbaarratti akkas jedhee dubbateera. Waaqayyooliin ormootaa meetiidhaaf warqee irraa harka namaatiin hojjetaman. Afaan itti jira garuu dubbachuu hin danda'anii jira. Afaan qabu waaqni tolfamaan garuu maal gochuu hin danda'an dubbachuu hin danda'anii. Ejii itti jira garuu arguu hin danda'anii jira. Ija qabu hin argani garuu
hinu batani garu akuma kana gurriti jira garu hin agaanij waqatol famajechun afanutu qabu dubbachu kan dande harkawtu qabu socho kan dande gurrawtu qabu agawu kan dande nye jechu da waqatol famajechun afuris gonkuma ke sayinjuru jir warisa waqesani sakka waqatol famasana ataanij Tabotni waqayyo waqatol fama akantan kakungabate waqayyo waqayyon bra kanamaf kenname abommi waqayyo kanirrejur jalqabat israelotaf kan kenname kara musetin umarratti garu nu kristanonni hondumtunu kanittin waqakeñe kabajannu qoda mequlqulla qoda qulqulla kanite bekun baye barbaachisad isa kanadu waingone tabotni waqayyo biyesun kaku gabate waqayyo tif tabota waqayyo daf kabaje wanillanef waqayyo iito danisan deejer iito danisan de annisani undumtunu iito itnaq annisani undumtunu madakata ugod annisani undumtunu akacitta ugode gafakana worri filistemota akazedanitu yaadan akazedani dubbatani maljedani tabotni waqayyo kun wanu birrejurtuf nuni mo kabaje tabota waqayyo wanin beknef kabaje kaku gabate waqayyo wanin beknef waqayyo nu da wanjruf tabotni kuni gara kamitta debitu jedani gara iddo dufte gara yerusalemitti gara mana daawititti adebitu jedani kaaneje matsafa samuel ra akuma dubbanu jiator bagutu biye filistem turte tabotni waqayyo jiator bagutu achitese jiator baachitese timmo wangaragara wantota ajaib sisa wantota namadinke sisu aitetti fidudan waqatol famasani tsatsamsudan wangaragara ajaiba garagara ojita turir esabode waqatol famasani tif lubota kantan tonqawota hunduma worra mortota hunduma gafa waman seredi famatin abommidi famatin Tabota waqayyo kana gara Yerusalemitti deebisa tabota waqayyo kana gara Israilotaattin deebistan taanan maltaatu hindutu wanjedaniif tabota waqayyo kana gara Israilitti gara biyya Daawititti deebisuudhaaf kaanij kana daga kabajni tabota kana ulfinni tabota kana isabode saawu ammadalte jabbise jala qabani saawu dal ammadalte kanatti saragallaayo kis konkolata etto jetani yo saawi kun Tabota waqayyo kana fuute gara beta samisitti ademte aichikun esanuttu dufe waqabranuttu dufe yoshen garu gara sanatti demu dabate aichikun waqayyo mbranuttu dufne jedanitu fakkenye kana lego dachudan kana yote kana jechudan yada kana kaani tabota waqayyo ergu daf qopani jed sawwa kana qabani jabbise jala manatti dani saragalla hararatti tabota waqayyo kaani fakki warqiyan tuta akka sabasanit akka godo akka sanyi sabasanit fakki warqiyan tuta shan irrakani sawa kanati tabota waqayyo fi anitu akka senfute demtu godan enyu yungegesen esabode sawi kun tabota waqayyo batta maracha garbe tasamisitti ademte gafa kana maljedan uguma waqayyo ulfina tabota wanu imbeknef ulfina kaku gabate sawan imbeknef nu ejedan ejer esabode tabotni waqayyo kuni garabe tasamis gafa gesu wori be tasamis immo qamadi ke saatu qamadi calle fatuturan makara qamadi tuturan qamadi makara tuturan esabode tabota waqayyo kana sawar kise de majurtu gafa ilalan ijasanitin gafa arganin gammadan ejer gafa gammadani tabota waqayyo argine rajadani gafa gammadan tabota waqayyo argu isanitif waqayyo isan ejeda waqayyo sarukute ejeda tabota waqayyo kana lubamale taayita kan qabumale kan ofqulqulle semale argu wanin dandenye fi ejetun esabode jemma kana erga achite esabode tabotni waqayyo kabaja ulfinan gara kamitti debite gara Yerusalem gara mandara Daawititti debite me barumse kenya gudum fudaf tabota waqayyo tif hada kenya gifti kenya dubaro maremi maltu tokogod yokan maltu walfi waltifida esa jedamu ilalla beka mana amanta kenya kante abba tsige dingil kan jedamu akazede tu dubata gara elo fili kan demte bojamte tabot nsiyon lubbu namota baye kan ajeste dagonin caccabsite kan gafa ilalan akuma kanas dubaron maryam ilma shefute gara baraha gipsiti gafa bakattu teso setana kante waqatol fama baraha gips kesa yokin biye gips kesa ture caccabsite tabotni waqayyo akuma shen dagonin caccabsite
Hati kenya giftin kenya dubaron maria. Ilma shek abate. Gara bara agit siti gafa gadi bakatu. Yokam gara bara agit siti gafa godantu. Waak atol fama biye git si kesa turan. Goftan kenya Yesus Kristo chachap sui saate chur. Humna waakumma isaatin. Goftan kenya daima yeroture. Daima waggala ma yeroture. Yero ariyata mature. Biye git si kesa ti kanture. Waak atol fama sana. Giftin kenya bate gara sana ti gafa bakatu. Goftan kenya Yesus Kristo. Akka waakni tol fama ansun. Chachapu taasise. Isa lemma farrati mo. Hati kenya giftin kenya dubaron mariam. Aku mesin kulkulu tate muda kanin kamne cubu kanin kamne aku mesin tate tabot ni semua kanin raojetame muka danau ni nyane muka kabajek abu muka ulfina kabut gifting kenya dubaron Mariamis namun ni hidul lah fakana rosojrani dubarton ni bayi lah fakana rosojrani aku mukulkulun Gabriel dubate ati dubarton tu hundu makesa kanibifam ter aku manijere jecuda. Gifting kenya dubaron Mariam. Tabot ni muka filamara aku mojetame. Dubaron Mariam isimmo. Filamte namoto unduma kesa filamte. Waak ayyon dawdaf. Waak ayyon garashetti batudaf. Akkashe ni wamamte. Waak ayyon brakashe wamamte lala. Sadafarrati mo. Dubaron Mariam if tabota waak ayyon maltu waliti fidayo jenne. Tabot ni waak ayyon kesaf alaan. Work it and come meet again. Hati kenya gifting kenya dubaron Mariam inis. Kesaf alaan. Yada shaitin, lepe shaitin, dubbachu shaitin, asawu shaitin, ilalu shaitin, agawu shaitin, malida, kul kullu da ajachur, mudakhanin kamne da ajachur. Tabot ni waka yo ke safalan, kul kullu akumate. Inni afrafaf, inni duma, tabota waka yo kana waka yo tut, alana matifken. Irrati difama akana maaf goduf. Irrati arar akana maaf goduf. Irrati namotaf kadannan namota akada gamuf, karamuse. Waqayyo Israa'ilo tafken akuma kanas gifting kenya dubaron Maryam akkanu ilmashe kadanne fayinuf ilmashe fon sabdi gasanya ne kafayinuf sagale sa dagenya kafayinuf tabota kana fakenya kanis entate ilma waqayyo Yesus Kristosin abadi fama abajalala kante garashe kesatti wan batte fida kana fida ga ayanara hada kenya gifting kenya dubaron Maryam ida wal qabsisne tabotni waqayyo bojamte biye Filistem turte ajaiba guddadan dinqi gudda acitter gojjete bodde garabiye Yerusalem tiyokinimmo garamagala Dawititti debiuse kayadannu jechuda ega mantota barumsikenye guyara kanafakata esabarenne kanan motumma sa kadalluf waqayondume kenyen wagargaru hada kenye gifti kenye dubaro Mariamira e bif kadannani shi hamma barabaratin wajjini nataw amen. Barum sara debini ufnira bersisa kenya fwak ayon segali jrenya isana agisisu nutisimo isabaranin frigare argamsisni altumotuma wak ayo katanuf wak ayon hunduma kenya nuhagargar. Koritche kenya Yesus Kristosin kanufdis hati kenya dubrom maria ajaja wak ayotin ogummaf hubannan kallatamif harkabas li elitin kan hujjatamti tabut wada kakutin fakifamti. Tabut ni wada dunkwana oriti kulkulleti kulkullota kis jiraacha kan turti. Galana Yordanosin kan gargar hirti. Dalla Iyariko kan digdi. Waag atolfama Filistimota da gunjadamu kan burkutesite. Oftulum mantukuf kayyali ozaadan ekkamsan kan rukutti. Mana abidara ji asadi kan tesi. Mana isas ebban kan gutti. Barota heddubud kabaja guddadan yaro garabiyya ishitti debitu. Rajan waak ayyo kulkullun dawit gammachu afura guddadan fundura ishitti kan farfatif. Ilmi isas motichi Salamon mi agduf adda kantati. Mana kulkullun ma warkidan fayamte ijari kabajan kan kesakai. Mulina kabaja waak ayyo kantati. Tabut ni waak ayyo. Kan kulkulluman fayamti. Hada ilma waak ayyo kantati. Tabuta ishid uga. Hada kenya dubro Mariamif. Fakkenya. Kopi kenya yaro darbe kesat. Kutato kofa asa wae tabuta yukan. Sada sadidami toko ilal chisulan. Kopi fane.
kutato kofasa simbranka unkenya niyade tama har ammo kutale mafasa qabanni yanira garo qopichatta cin turtinkisen nufanato